dhiibbaan akka galee arrantiin taatu dhiibbaan akka galee arrantiin taatu. Qeerroo jirtu qarree jirtu qeerroo jirtu dubbii araaraa walii galtee teessan miidiyaan dhageenye kaleessa wallaluu deemnee irra geenye wallaluun ni jira fageessaa tilmaama jabboonni walaan citaatu miidhama jabboonni walaan citaatu miidhama. Itti qoosuu taatu injifannoon sabaa araara fakkeessaa dhiisaa irra dibaa dhugaa walitti himanii garaan fayyuu qaba dhugaa walitti himanii garaan fayyuu qaba. Sabni waan gaarii isinirraa eega seenaa kaleessaa tolchee isin beeka seenaa kaleessaa tolchee isin beeka. Nu hin deddeebisina akka dubbii ijoollee fagootti lagaddaa waan lammiif hin tolle fagootti lagaddaa waan lammiif hin tolle. Bololaan goobtacha ija walitti muraa lafa jala guduunfaa haada warra shiraa ummatni daawuti isin hubateera ummatni daawuti isin hubateera. Fagoo waliin hin deemnu daandii shiraa qabannee kana ofiitti kubnu yoo boollooliif qonne walumaan miidhamna walumaan salphanne walumaan miidhamna walumaan salphanne. Kabajaa bulfina akka sabatti argannee salphatti ilaaltanii akka ittiin qoosne lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne lubbuu kumaatama meeqa itti dhabne. Yoo nutti godhames wal dhibdee falfala dhiiga barbaachisu fidaa kormaaf gaala dhiiga namaa taatus ammuma naqalaa araara buusaati milkiin sabaaf galaa. Jee abbaan guddaan yeroo imimmaan lalaasu nama qalbii fayyaa hundumaan boochisu nama qalbii fayyaa hundumaan boochisu. Yoo dhugaaf kijiba garaa garaa foonee waan afaan hin jallu qabatamaan goone qoor qalbii alagaa akka miidhamee nafa garaa Oromoo taatu shikifii argatee rafa garaa Oromoo taatu shikifii argatee rafa. Sabni dhaabaaf hin jiraatu dhaaba sabaaf jiraatu gurmii ilmaa sabaa dhaaba keessan falmata qoonni qabsaa'oota kabajaaf galataa dhugaa walii dhoysuuf hin fitu furmaata dhugaa walii dhoysuuf hin fitu furmaata. Bilisummaa lafeef diinni itti jige warra abbaa garaatu jarra jala fiigee diina fira keessaatu kaleessa nurraa diige nu abbaa keessanii harka nu darbina yoo dhuma taates baanee wajjin dhumne jijjiirama kanas wajjin itti jaanii abbootiin Oromoo yoo saba gorfatan injifannoon galuuf yoo daandii saaqatan injifannoon galuuf yoo daandii saaqatan. Jallataan ugaisaa yaamanii gorfatuun dubbii arraaf taatu sabatti baafatuun ishii baruuf taatu tursanii bulfatuun abbootii gadarraa waa hundinuu tola kabajaaf jaalalaan yaa isaan jala dhugaa dubbatamee garaa koora jiise tanaaf hin gammadee eebbatoo gadhiise tanaaf hin gammadee eebbatoo gadhiise. Lammiin of kolchaa irraan hambisaa gubbaan joollummadus keessi kiyya jaarsaa gubbaan joollummadus keessi kiyya jaarsaa. Bakkee adda gahuu nun hanqisin rabbi saba keenya gidduutti hin dagaagin jibbi xiqqaan haa guddatu guddaan haa dubbatu olatu naa baddu iccitiin haa bultu sodaa teessan diinni gad hin beeyin buruja keessan lagaan hin danda'in. Jachi keessan rasaasaa darbitanii lafa hin bu'in sammuun lammiin qabsitan oguyyuu hin gu'in wanni duktanati
dhaloota kanaaf mucaa kana seenet gizaachotiin addaa miti. Mucaan kun mee amile shab godhaafi. Kanaaf ijarraa of golaa jennaanii nuusi dhaloonni akkanaa itti fufuu qaba. Jajjabeessuu qabna aadaa keenya waan ta'eef.